Taa'in siin jee hamaan Taa'e, taa'e, taa'e. Taa'e. Taa'e, Naaf taa'e. fidee mee ablee mataa irraa fuudha. Yaa faayo. Ablee naaf ta'a. Yaa raaju. Raaju. Yaa wanta naaf hin fayyise. Yaa faayo. Faayo faayo. Faayo adaraa. Adaraa. Salaam alaikum jirra jirtu isinin jechaa gaarraan tanas baanee jirra jechuun halkan za'atii tanaan baanee yaa'u jirra jechuu karam yaa'u jirra yoo hojjettan taatan har'aan tana akkuma agartan viidiyoo hedduu takka garaa na nyaatte fi ta garaa akka maletti na dhaga'amte jechuu viidiyoon kanarra dalagamtinuu gaaf kanarra dalaganii gaafsan hedduu takka akkasitti na nan qoccaane himmoota firoo tanaatti hedduu takka akka malee na qoccee maaliif jennaan akkuma gartan gaa viidiyoo kaarabaa itti kaa'anii raajuu fi hiluwaa wanni godhaa jiranii kaarabaa nama kaa'uu fi ibiddaan nama gubuun dalaguma isaaniiti akkuma tana dura isiniin jennetti nas gaafa qabanis sheekas gaafa qabanis akkasuma godhaa turanii firoos amma karaan isaanii sanuma jechuu immoo ammaan tana wanni an deemu jiruuf sheeniinis amma za'aa tana dhufee jechuu bakka hajab deeme sanii fi amma dhufee dawwalee dhufeetiin jiraa naan jee saniifin za'uma tanaan deemee isa maddii dhaqee Eddanuma amma za'uma tana baasuu qabnaa jeetin deemu jira. Osuman deemu jiruutin khalaas akkanachi deemu jirus isinii hima jeetin kaameraa isinii maru jira. Akkasii waan dalaynu gaa hojiin agarsiifna isinuman jenne kaleef irras waan mariiniif sheekh eegu jirra jechuun maaliif jennaan inni imaltaa'ee waan jiruuf jecha isa duuba waan akkasitti nuti hojjennu dirqama quba qabaatu waan ta'e dirqama quba qabaatu qaba waan ta'eef jecha maaliif jennaan akkasi qabanii kaarabaa itti kaanii maal godhu amma nuti gaafa raaju qabnus waa takka goonee hin jirru afaanumaan teenye haasofsiifna malee wanni nuti goone takkittiin hin jirtu jechuudha maaliif jennaan akka isaanii kanatti garaa jabaannee kaarabaa itti keenyee tumnee waa meeqa hin goone maaliif jennaan nuti tanamummaa takka nu dhagaamte osoo akka waa feenee wal goone nuti islaama wanni jibbinu irra guddaan akka addunyaa tanatti barakkaa Oromootti Amaaraami maaliif jennaan Amaara akkas hin goonu maaliif jennaan namni kun namummaa qaba lubbumatti akka ati qabduu qaba Yaani lubbuma ati qabdu qaba qaamni ati qaamni isaatis qaamuma akka keetiti. Ani bifti haa waladda taatu malee qaamni akkuma tokko dhukkubbiin si dhagaamtus isan numa dhagaamti jechuu akka feete yoo goote amma fakkeenyaaf kaarabaa faa nama qabuun haayiboo jarri bar wannuma nutti himi Liibiyaa uummata Liibiyaadhaa karaa hogga namni bahara Atilaantik irra deemu deemu Liibiyaa dhaqe sanuma nutti himi yoo kaarabaa nu qabanii Amma bakka wanni isaanii hafe ijuma bassuu qofaa hafee bara ijatti isaanu bassanii kalaas. Maal jennaan garuu nuti tan hoggun isin jiru sodaa isinitti hin fakkaatini waanuma isaan godhu jiran isin himu jira jechuudha maaliif jennaan tana ga'a abadan hin haftu raajuunis harka keenya numa seenaa gize seene immoo tanaa ol goonee akka irraa kafallu abdiin qaba nuti dhiyoon tanas gaafa qabnus nagaan inni dhukkubsannaan hidhaa baafnee haakima geessuu kaane nu haakima geesses akkasii fiigee firoo harkaa biyee ture. Sanis hayyee rakkoon qabu baga fiigee immoo taganaatiif waluma laalla. Amma immoo asirratti wanni isinii isinii haasa'u jiru za'a tanaanis gabbee waan isaan irratti dalagaa jiran santu hirriiba na kutee wallaahi kan hin kijibne hirriiba na kutee akka malee jechuun na dhagaamte. Yeroo akkasii kaarabaan irra qabannee safuu hilwaa fi hilwaan faan dhalaan faan kaarabaa itti qabdii waa meeqa godhu jiranii. Saniifuu har'a dirqama deemee sheekha maddii dhaqeetiin dawaa saniis irraa fuudhee yoo ta'an anumaa dhaqaa yookaan kophaatiyyan dhaqaa yoo barbaachise sheekha wajji dhaqne jechuudha. Immoo abadan numa baafna akkatti naftu jechuudha. Hammaa fayyaa hammaaf haa taphatanii. Giza nuti isaan maddii geenye immoo taphni kun hin jiru. Asumaan beekuu qaban. Akka saniiti gaa inni zaatiin sun ammaan tana suphee azaanu jiran jechuudha. Za'aatii 10 fi nus akkas geenye jirra. Akkuma agartan wanni takka karaa kanarra hin jirtu jechuudha. Shaaraan gartee guutuun qullaa magaalaan qullaa calii tana waan firoo irra dalagan santu hirriiba na kutee za'aa tanaanis ka'ee na oofu jira. Saniifuu immoo amma mana sheekatti hin deemu jira. Hanga sheeka maddii dhaynee wal garruttis kanuma viidiyoo isinii waraabnu ta'a. Immoo akka firoo itti baafnuu fi akka itti baafnuu fi firoo akka itti baafnu sunuu beeka. San immoo viidiyoo hunda isiniif waraabna. Waa hundaafuu viidiyoodhaan isin maddii keenya jechuudha. Kalee ammaan tana miyyoo firoo qabsiifte san nan qaba jee mana dhaqee ishis ijaan argee kalaas maaliin godha qabus faayidaa naan qabdu jeetiniin achii deeme ijaan argeetiniin jira immoo yoo akkanumaan ka firoo itti jabeessan taate lammaffaa ishii qabeetiin immoo akka firoon achii gadhiifamuu nan godha yoo ta'an immoo yoo hangasitti amma tanuma teenya tanaat irraa nu dhalaa inneeti hara kanaan yaa'u jirra jechuun maaliif duraanuu sheeyni waan imaltuu deemee jiru jecha hanga inni dhufuu jennee dhusnee taa'u jirra malee dadhabneetii miti maaliif jennaan nuti ajaja isaatiin deemna waan taateef jecha khalaas isa eegu jira inninis dhufee jira alhamdulillah nagaan imaltuu isarraa galee jira jechuudha rabbi galanni haa ga'uti akkuma sheeyni nagaan nu galettis firoon keenyas nagaan ni ba'a miti ni ba'a innooti kara manaa ammaan tana Miilan hin deemu jira jechuun wanni takka hin jirtu, matoorriinis hin jiru, baasniinis hin jiru. Kalaas saniifuu matoor miilan hin deemu jira. Karaan kunis fagoo waan ta'eef jecha. Kan saniifin akka maraatutti kararra dhaabbadhee isinitti haasa'u jira. Immoo waa hundaafuu ni agartanii firoo guyya tokko arra edan yoo bule boru ganama baafnee isin agarsiifna ta'a. Tan ammoo kijiba yoo jettan hayyeegaa isin kijibatti fudhadhaadha. Immoo nuti an viidiyoonis maaliin goota raajuu hin qabdan maal jettanii kijiba nuun jaa turtan sanitti qabneeti isin agarsiifne, faayos maraachine isin agarsiifne. Saniifuu immoo amma immoo irra guddaa wanni jiru firoo baafneti san booda jechuu walitti deebine jechuu qabsoo teenya walaa fandishee walaa hilwaa warraa isa deeb jala deemuuf guutuu isaanii takkaan isaanii nu jalaa hin baatu. Qabsoo teenya ganaadha jechuu gana eegalla akkuma saniiti, akkuma ganaa eegallee isiniin jenne sanitti wanni amma taa'u jirruuf isaa achi taa'u waa godhuunis takkaan maraachuunis loluunis nuun taatuu jennee xusu jirra malee waan biraa isinitti hin fakkaatinii jechuu kiyya barbaadeti. Hoggoo achii baafne immoo waan nuti dalaynu musiibattu dachii fi samii tanaaf dachii fi samii jidduu buutaa sababa keenya jechuu dhiiga hedduu gannaqamu ta'a ni agartan. Nuti akkuma isin jedhu, akkuma isin jedhe kanatti firos waan godhu jiran asumaan laaladhaati. Ani waan isaan godhu jiran viidiyoon hanga takka viidiyoon hangi takka nama geesse jirti. Saniifuu asumaan isin daawwachiisa. Saniifuu immoo ammas hanga sheeka maddii ga'utti nafaana turaan isin jira. Deemuttiin jira itti dhalaa'ee mana sheekati nan ga'a. Ga'uttiin jira ammaa xiqqoon naafte. Immoo hangasitti boru ganamatti osoo ijji ittiin nu rafnetti firoo kabaafnu ta'a. Tan ammoo walumaan isin agarsiifna. Hojiin as agarsiifna malee afaaniin hedduu hin haasofnu. Saniifuu immoo waan firoo godhu jiranis asumaan laaladha. Ilmi namaa akkamitti akkana nama. Iloo faayoo fidi kottu. Boo. Yoo ati ilmaan tana faayoo irraa hiikuu baatte. Bakka fayyidee jirtiin jee barummaa. Fincaan irratti itti fincaaneetiin jira. Faay. Maal isin mana kana keessa olmaan adeemaa ooltan? Dhugaatti. Meekurii cabsitanii fixxanii. Kun eenyu? Meekurii diimaa cabsitanii. Kun eenyu beektaa? Eenyu jiras? Meekurii tiyya haaf irra deemaan isin hin eenyu as jira mee? Kan meekurii kan? Mee eenyu as jira? Ijaan hin gartuu mi? Boo. Meekurii tiyya malee maaltu jira? Dubbadhu haa. Dubbadhu hayyoo ammaan tana Akka finne. ijaan akka ijaan ijaatti waa godhattee miti. Isiin si harkutti hin jirtu. Yaa zaatu zaatu qofeensa. Mee isin mee eenyu jira mee zidhee kiyyarraa gabbaa? Akkam jechuudha Zaatu akkamni. qofeensa. Akkanni akkam jechuudha raaje. Maaltu hin boo firoo. Maal nuun Zaatu jedhe? qofe zaatu Daaba qofe. kiyyarraa deemaa hin jennee hoo? Zaanni qoftan. Haala baana hundi irraa bu'u irraa hiite fanniftee dhaabbachuu hundaan illee hiite jirta raaje. Haa zaatu Haa, qofe. raaje maali? Kaarabaa dhiisi qoy Daaba kiyyarraa deemaa jennaan Zaashitu isin. qofe yaa. Daaba kiyyarraa deemaa jennaan maal fidde? Isinitti hin gadhiisa. Daaba kiyyarraa deemaa jennaan deema haa. Deema haa. Raaje dabtara ijoollee fixee Nyaatu darsa kiyyarraa dhaabbattani. Maal taasise? Deema isin isin sun kan dhaabbattanii dhaabbachuu jiru. Haay. Daaba kiyyannu. Haay. Duun Raaje. Kiyyarraa hiika hoo. Firoo. Eenyu? Yaa zaatu Kunoo qofe. maaliif as ta'a? Zaatu qofe. Gartee Kun amma naa gartee itti tuffaadha. Ayyee. Kuni Itti fayyad daf daf. Kuni sheeka kiyyaadha. Amma naa gartee. Hami shaakati. Kan walitti isiin gartee hoolta. As gartee hoolta. Itti fayyad. Sidee maalirraa maal Bo. tuttu? Bo tuttu. Ammaan tana. Ah. Sheedii Namni jinni tokko- maal isa? Namni tokko tokko dandeessa. Isin Gofroo. tokko Haa zaatu qofe raajuu obsa. Deema Zaan irraa. tamsa? Sheeka kiyya tuqisiin jenni. Sheeka Xiqqoo qofe yaa qofe. Tumi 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 sis. Tes tes tes. Itti fayyad dafi. Dafi tuf. Qarshii feetanii miti. Jinni. Qarshii feetanii miti. Hoodha laal. Qarshiin maal? Yaa. Raaje maal dhaabbata sa? Hoo. Bo. Eh. Kataa Qofe yaa qofe. Qarshii feetanii miti. Kataa. Deem kataa. Hoo qarshii feetanii miti. Hoo. Yaa wani fayyadu joona ni. Sheekii. Sheeka Aywa. kiyya bicha harka irraan kaa'inaan. Qotu deebis kataa. Meeqa dhiise? Qotu deebis kataa. Deemee ati karaa lamaa goote. Khalas boo achi deebisee. Mana kiyyarraa deemaa isin. Amma isin achi deebisee. Booda dubbata amma kamire. Maal yaa. Dubbadhu haa. Eenyutu kaasini jeessa? Dubbadhu. Haa yaa wani duba. Sheeka kiyya tuqinaa isin Itti jeessa. xiqqoo qofeensa maal Makiinaa si na gahaa. fuudhuuf xiqqishuun naafe. Aywa. Deemaa isin gabbaa. Maali? Makiinaa dhufee na fuudhuuf xiqqishuun naafe. Makiinaan tamsa. Makiinaa isaa tushtuun na erge. Aywa. Eessa makiinaa? Makiinaa. Makiinaa na ergee na Maal erga bashannansiisu. ofiifuu akka taa'u jira. Na bashannansiisu deema nam tokko tuqina. Makiinaan dhufu jirti nam tokko tuqina. Laayinii keetti. Ammaan tana Yaa waan akka taniin itti godhe irraa hiikeetiin jira. Gabbee. Yoo shirtattiiffaan isaa areetti itti godhan malee hin beekne kun Gabbee yaanis gabbee. Ay, raaje raaje nam tokko tuqina. Nam tokko nam tokko tuqina. Maal hin Sheeka kiyya. Nati yaa yaa yoo shirtattiiffaan Nam godhe malee. tokko tuqina. Yaa kun waan ishee mummaa. Isinutti gabbaa. Ani sheekummaa sanii ta'uu na agartanii. Isin hundi gabbaan isin jee. Kam ta'u jira? Raajii isa kana isuma kana achi deemnaa deema kana buti. Yaa dhageessiif hima. Ati bantami. Laa humna Si xiqqaa. wajjinis si wajjinis dubbii godhanaa luboo. Ziqee deema. Ati immoo ati jetti jetturutti yeroo hundus natumaa oolta. Natumaa oolan gabbee. Asintuma iyyee isa kana oolu. Gabbee ishee. Ishee kakii jaabar makiinaa ammaan sana naaf fideen deemurraan sin ija ishee kakii. Firoo. Irraachi deemka. Nam tokko hin tuqina. Laal eega sana. Gantaa qotu. Awoo eega humna xiyyaa olii gizeen akka laalee argu. Ishee kakii jara maal. Kalaas. Uummata akka bichaan isin hima. Irraachi deem. Maal wanta kitti himtu? Isinummaan caljaati. Isin tunis akka isin hin dubbanne ni godha. Xiqqoo yeroo naa kana. Duraan isin dubbanne ammaas akka dubbanne. Laa jechuun akka rabshaa akkana sheeka jettee naasuu hin baane. Sanboota kun godha. Ewa sanboota ni usiimi. Sanboota irraa hiita. Yoo jechuun sheeka waati sheekaa fan Saa sadee ati sanis yoo irra iraatte yoo ta sheekaatti siree iraatte nan hiika sanboota. Maal irraa hiita? Yoo siirii aareetti itti godheen baana na duuba. Saa sadee ni jeewu. Gatteessi. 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 Gatteessa. As gatteessi. Itti haasa'e. Dubbadhu. Dubbadhu. Maa saasi? Boo maal saasaa jenni? Fuula itti dura laachoo laachoo. Mee irraa ishee deemne. Ayyaa. Kun suuraa deemen. Aboo siin baanaa baata. Obsi. Naannoo osoo. Du'aan godhu jira karaa naar. Du'aa kam godhu jirta? Harnaa. Astoofurlaa. Maal jaasi? Ol baasi. Isiniif maal? Iluu. Booda immoo naaf isii wal tolu jarkuta. Ammaan si beeka irraa hin deema. Naaf yeeti wal toliini yaa wayii lakka boo. Mee wal nu laqe. Dhaabi dhaabi dhaabi. Dhaab dhaab dhaab. Hin fedhe. Dhaab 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 Xiqqoo dhaab. fete. Deega deega xiqqoosa. Deemu nu waliin dhaquu deema deema. Deega xiqqoosa. Deemu nu waliin dhaquu deemta. Deemu lameen kaasuu. Raajii nu waliin dhaquu deemta. Yaa du'aa jira karaa narraa guchisinaa. Karaa maal sirraa? Awwa karaa narraa dhaabinaa niin fita. Sofaan. Niin Ati fita immoo obsa. akkam gootisi? Akkam gooti? Akka isin usun. Jalaa qabu jirti eratis dhaabi. Jalaa qabeetis. Dhaabi. Maallaqa isaa abdii ko. Basma ami. Moola. Aboo kiyyaan kakka. Kanaaf si wal fiiguu taachii furaati gadi. Sheetarji. Hayi. Moola. والجن والإنس. Hayi. Du'aan tun isin maal raawwatan boo isin? Isiin jala.